An mucaa addunyaa kana gubbaa jiraate, kitaaba addunyaa baratee bara. Kitaaba akiraa Rabbi Rabbi isa barsiisee bara. Ana jechuun. Kitaaba duniyaa fi akiraa mucaa baratee an. Addunyaa kana guutuudhaan ashkarakaree mataa miila sii gubbaa beekaan. Kitaaba sheexaanaa irra baradheetiin kitaaba maleekaa irratti baradhee beekaan. Addunyaa kana wanni inni irra deemeef. Ameerikaa jettaa, biyya Arabaa jettaa, hunda mataan seeneetiin bahee jira. Maal haasa'a kun? Hunda daansii ajaa'iba ajaa'iba'an Beyoncé tana faa wajjin, Chris Brown faa wajjin akkana mataa isaanii gubbaa gakkore'an itti itti dannasee an. Maal haasa'a kun? Maamma wardii kana faa yoo sheexaanummaa san barbaadde waan abbaan fedhan seenin. Ana ana bakka ja'an bakka gurguddoo sanuu dhugeetii miti beek, faantaa kiyya dhugeetiin irra dhiichisee biraa gabba'an. Shit raphee Oromoo baadiyyaa san keessaa dhufe. Ameerikaa jettaa bakka feetetti mataa isaanii gubbaa koree biyya gaangistaroota gurguddaa jettu kana, London gurguddaa kana keessatti. An Dubaay kana keessatti, bakka fedhe moo Jidda kana keessatti, Qatar kana keessa. Kanaaf gentle ta'i. Gentle akka taatu siin garsiisaa jira. Shamarran gentle taate ta'i. Saayiba hariifa ta'i. Saayiba hariifa qabaadhu. Saayiba kaayyoo qabu. Hanga yoomii zero ba zero?